Dhimma keenya, ajandaan keenya itti aanu waa'ee Pirimeer Liigii Ingilaand ni ta'a. Pirimeer Liigiin Ingilaand egaa Jimaata tapha shaampiyooniin liigichaa Liverpool Bournemouth keessummeessuun kan jalqabu ni ta'a. Liverpool shaampiyooniidha, maallaqa guddaa baasee jira. Bournemouth jijjiirraa taphattootaatiin taphattoota hedduu, keessattuu taphattoota ittisaa gurguruudhaan bu'aa guddaa kilaba buufateedha. Walumaa galatti Pirimeer Liigii Ingilaand irratti bara kana jijjiirraa taphattootaaf kilaboonni maallaqni isaan baasan doolaara Ameerikaa biiliyoona 2.5 ta'eeti kan inni jiru. Birrii Itiyoophiyaatiin biliyoona 350,000,000,000 jechuudha. Kun maallaqa guddaa kilaboonni Pirimeer Liigii Ingilaand irratti hirmaasan baasanii jiru. Hedduun isaanii xiyyeeffannaa guddaa gochuudhaan taphattoota sarara fuulduraa mallatteessuu irrattidha kan xiyyeeffatanii hojjechaa kan turan. Beekamaadha. Yeroo hundas Pirimeer Liigiin Ingilaand liigota addunyaa irraa beekamaadha, eeggamaadha. Bara kana garuu maallaqni isaan baasan kun taphattoonni gamanumaan kilaboonni sadarkaa gadirraa ol guddatan, Sanderlaand akkasumas Barnleen fa'aa, isaan illee maallaqni isaan baasan guddaadha. Kun liigichaan hedduu akka eegamu isa taasisuu ni danda'a. Kun yaada miidiyaalee qofaaf natti hin fakkaatu. Pirimeer Liigii Ingilaand akkuma tuukaaftee liigota gurguddaa Awurooppaa shanan keessaa jalqabarra liigii jirudha. Liigichi maqaa qofa osoo hin taane hamma maallaqa baasuun illee ammoo morkataa hin qabu. Amma akkuma tuukaaftee yoo xinnaate paawundii gara biliyoona 2tti siqu baasanii jiru. Jijjiirra hanga ammaa hin goolabaniin yoo xinnaate gara guyyaa 19tti hafe xumuramuudhaaf gatiin rikoordii ta'e Pirimeer Liigii Ingilaanditti dabalamee jira. Hedduun isaanii ammoo yaada ati kaafte kana kan deeggaran jalqaba. Eessatti mallatteessifatan isa jedhudha. Sarara fuulduraa, sarara qarqaraati irratti taphattoota baay'inaan mallatteessifatan. Liivarpuul shaampiyoonii liigichaa Jimaata dhufu Boornimaawus waliin kan eegaluun maallaqa inni taphattoonni itti baase taphattoota amala sarara fuulduraa qaban, goolii galchuu danda'an irratti. Hugoo Ekitiikee paawundii miliyoona 80 ta'uun, Flooriyaan Wurz yoo xinnaate yuuroo gara miliyoona 100 miliyoona 40tti siqa taphataa kanatti maallaqni kan inni bahe. Kana alatti taphattoota akka Miloos Kerkees mallatteessifateera Liivarpuul. Walumaa gala maallaqa kara paawundii miliyoona 200 miliyoona 50 ta'u baasee jira. Taphattoota hanga amma Aleksaandar Isaaquu gara Liivarpuul dhufuuf, kana boodas Maarki Guyiin gara imaluudhaaf gara Liivarpuul adeemsa marsaa itti aanu akka xumuran waliin walitti dubbataa akka jiranidha. Haala kanaan eegale Pirimeer Liigiin Ingilaand. Kilaboonni bara darbe sadarkaa lammaffaaf sadaffaadhaan xumuran ammoo bara dhufu imala Liivarpuul akka tasaa yookaan osoo hin yaadamin waancaa kana harkaa fudhate salphaatti gadi lakkisuuf hin hedan. Akka ilaalcha adeemsa isaan ganna kana ittiin raawwatan kan ilaaltoo ta'e. Arsenaal waggoota sadeen darban Pirimeer Liigii Ingilaand sadarkaa lammaffaan xumure, baroottan achaanu Maanchister Sitii taanee, bara darbe ammoo geggeessituu Liivarpuul ta'e akka nama geggeessutti geggeessee biraa deebi'eera guyyoota xumuraatiin. Bara kana garuu saniif hin ta'u jedheera. Sarara fuulduraa irratti sadarkaa Awurooppaatti goolii hedduu taphataa galchee xumure, tariitiif liigii Poorchugaal keessa isaa taphatuutiin ala, Viiktorii Okirees fideera. Taphataa Cheelsii keessatti qarqarra taphatu Noonii Maaduwaakee fideera, kan akka Zubameendi sarara gidduutti irratti fideera Arsenaal. Goolii eegaa peenaalitii tarii naaf deebisa jedhee qola mallatteessifateera Keeppaa. Haala kanaan Pirimeer Liigiin Ingilaand Jimaata yeroo eegalu baroota kanaan duraatirraa wanti adda taasisu jira. Maanchister Yuunaayitid kan kanaan dura Riyaal Maadrid wal fakkaatu BBC mallatteessifateera. Biriyaan Benjaamin Kunya taphattoota kana sadeen sarara fuulduraa irratti taphatan paawundii miliyoona 200 miliyoona 7 baaseera. Kaaleebaa gidduu irratti fidachuudhaaf hojii eegaleera Maanchister Yuunaayitid. Maanchister Siitiin bara darbe osoo hin eegamin Peep Gaardiola waancaa tokko malee xumureera. Haalli amajjii darbe irraa eegalee hanga jijjiirraa ganna kana Tijaanii Reendarsi akkasuma immoo taphataa inumaayyuu kubbaa yoo lafarra gangalchu akka Liyonel Meesiti jedhamu lammii Firaansi Sheerkii mallatteessifateera. Ayaan Atnuur Pirimeer Liigii keessatti muuxannoo kan inni qabu taphattoota kana ala yoo xinnaate Peep Gaardiolaan garee kana ijaarrataniiru. Keevin De Bruyne keessaa ba'ulleen Tijaaniin ammoo dheengadda goolii lama galchuun waancaa kilaboota addunyaatti irrattis Peep Gaardiolaan waan barbaadu wayi akka isaan irraa isaan buusuu danda'u mul'iseera. Haala kanaan qindaaniiru. Kilabootumti biroo akkuma tuukaaftee Pirimeer Liigii Ingilaandii liigota birootirraa wanta adda godhu keessaa sadarkaa 20ffaarra gareen jiru kilaba shaampiyoonummaadhaaf morkaturraa yeroo inni qabxii irraa fudhatee imala shaampiyoonummaa kilaboota kanneen irraa hambisu kan inni mul'atu. Haala kanaan maallaqni ammoo isaanuu baasaa jira. Sunderland faan baasaatiin jiran gara yuuroo paawundii miliyoona 120 ol baaseera. Sunderland mataasaa, isaanumti mataasaa kan akka Jaaka faan dhufanii Pirimeer Liigii Ingilaand. Amma kilaboonni Taphattoota kanneen dakaa haala ol kanaan guddatan salphaatti siin kennan. Isaan ala garuu top 4 yookaan top 5 warri jennu kun eenyu warri jedhaman Manchester City, Arsenal, Liverpool, Chelsea. Jo'o Pedroon ibidda ta'eera miti Chelsea keessatti Brighton irraa akkuma dhufeen jalqabumaa immoo hanqina goolii galchuudhaan qaban Cole Palmer as keessa kan inni jiru. Jackson xiqqoo gaarii ture. Jackson gadi bu'ulleen Daanlee Delap Chelseatti dabalameera. Taphattoota madaallii ga'umsatii fi waancaa kilaboota addunyaatiin Chelsean PSG akka injifatu taphattoota gargaaran keessaa isa tokkodha. Haala kanaan Pirimeer Liigiin Ingilaandi bara 2025 jimaata dhufu yoo eegalu akkam ta'a kan jedhu daran akka eegamu wantoota taasisan keessaa isa tokkodha. Amma Liverpool ammallee gabaa keessa hin baane. Fakkeenyaaf haga ammaa maallaqa baaseen tokkoffaarra jira. Ammallee Alexander Isak akkasumas Guhi ittisa jidduu irratti Liverpool kaldheen gadda tapha kara Community Shield Paalaas mo'atame irrattis xiqqoo rakkoon kun sirriitti mul'atee jira. Taphataadhuma Crystal Palace Mark Guhi mallatteessuudhaaf baay'ee akka hojii manaa isaa fixeedha kan himamaa kan jiru. Akkuma kaasetti egaa Cheelsiin taphattoota 11 ta'an mallatteessee jira. Waggaa waggaadhaan Cheelsiin taphattoota haaraa ofitti dabalaa hin gaggeessaa, taphattoota filannoo hedduu kilaboota qaban keessaa tokkodha. Manchester United taphattoota sarara fuulduraa sadii qofaaf maallaqni inni baasee guddaadha. Fakkeenyaaf iddoowwan garaagaraa rakkoon isaa akkuma jiru ta'e bara darbee idaa goolii 10n kan inni golabe. Kanaaf rakkoo kana furuudhaaf taphattoota sadii qofaaf paawundii miiliyoona 200 fi miiliyoona 5 baasee jira. Arsenaal sarara jidduu akkasumas hanga sarara fuulduraa irratti hanqinoota jiraniif maallaqa guddaa baasee jira. Goolii eegaa lammaffaas mallatteesseetti kan inni jiru. Manchester Cityin akkasuma, Manchester City waancaa kilaboota addunyaan dura taphattoota hedduu mallatteesseetti kan inni jiru. Tottenham illee leenjisaa haaraa Thomas Frankiin qaxaruun alatti taphattoota hedduu mallatteessuudhaan kilaboota Ingilaand ammaa yookiin kilaboonni Pirimeer Liigii Ingilaand top 6 warra jennuun kun maallaqa guddaa hanga kana baasaniiti kan isaan jiran. Tarii amma Gaalaktikoon kanaan dura Ispeenitti Real Maadriid fi Baarseloonaa keessatti mul'atu sun amma Ingilaand keessatti sanuu baay'ateeti kan mul'achaati kan jiru. Fakkeenyaaf amma Arsenaal gaafa kaastu taphattoota filannoo jalqabaatiin galchuudhaaf Mikel Arteetaa amma mala taphaa irrattis filannoo taphattoota irrattis rakkachuu akka danda'an homaa shakkiin hin jiru. Liverpool yoo kaastu fakkeenyaaf Saalaan ni jira, akkasumas amma Alexander Isaaqiin dabaluudhaaf deemaa jira. Ittisa jidduu irratti taphattoonni lamatoo jiran ammas Mark Guhiin dabalataan fidaati kan inni jiru. Egaa leenjistoonni taphattoota filachuudhaaf hanga rakkatanii taphattoota mallatteessaati kan isaan jiran. Tarii ligichaan wanta addaa kana mul'achuu danda'u jennee kaasuu ni dandeenya. Dabalataan amma fakkeenyaaf kilaboota liigichaatti haaraa ol guddatan sadeen, Sunderland akkasumas Burnley fi Leeds United, walumatti gara paawundii miiliyoona 300dha kan isaan baasan. Kun maallaqa guddaadha kilaboota haaraa liigii chaampiyoonshippii irraa ol guddatan jechuudha. Liverpool bara darbe haala salphaan liigichaan waancaa fudhatee jira. Bara kana garuu waancaan liigichaa haala salphaatiin garana ni deema jedhanii tilmaamuun waan ulfaatu natti fakkaata. Walumaa gala maallaqa jabaa paawundii amma kilaboonni Ingilaand baasan kana keessa paawundii miiliyoona 800 kilaboonni afran baasanii jiru. Manchester City, Liverpool, Arsenal fi Chelsea paawundii miiliyoona 800 kilaboota 20 keessaa arfan isaaniitu baasa. Harka walakkaatti siqameti maallaqni kun. Paawundii miiliyoona 800 baasuu jechuun gara paawundii biliyoona 1tti kan siqu taphattoota kilaboota kanneen arfantu baase. Akkaataa ragaa xiinxala Opta super computer kaanillee kilaboota shaampiyoonummaadhaaf tilmaama argatan keessaa warri kun arfan isa tokkodha. Liverpool, Arsenal, Manchester City, Chelsea haala kanaan akkasiin gadi sisigaatanii sadarkaa tokkootii hanga afurii warra xumuru jedhanii tilmaama kaanidha. Tariitii amma morkataa jabaa ta'a jedhee hanga tilmaama isa marsaa jalqabaa san caalaa Manchester United garee eegamne ta'us danda'e dhiyaachuu danda'a. Keessumattuu Kaarlos Baaleebaa sarara gidduuti irratti kan argatu yoo ta'e, Manchester United amma dargaggeessaa fidan Benjamin Sheeshkoo, akkasuma Maatiyaas Kunyaa, Biriyaan Imbeebo, taphattoonni kunneen bara darbe goolii isaan galchan goolii waggaa guutuu Manchester United Premier League galche caala. Walitti goolii 48 galchan isaan, Manchester United goolii 44 galche. Ruubeen Amooriif tooftaa taphaa isaanillee itti jijjiiruudhaaf kan itti dirqaman jedhamee kan eegamu keessa bara kan haala addaatiin itti qindaa'eera. Tarii goolii eegaa Doonarumaa fudhachuudhaaf isaan yaada Manchester Cityin gidduu galee osoo goolii kana kan argatan yoo ta'e, tariiti akka jette jetteetti adeemaa jiruun Manchester United kilaba salphaa tilmaaman arganne isa Bara olaanaadha. darbe sadarkaa 15ffaan. 15ffaan an xumure. Seenaadhaan- Isaan alatti Seenaa isaa kan seenaa isaa waggaa 51 keessatti qabxii gadi aanaa goolii baay'ee kan itti gale, taphoota hedduu Pirimeer Liigii 800 kan itti mo'ame bara darbe. Fakkeenyaaf kilaboonni kan Old Trafford isteediyeemii isaa gaafa ilaaltu isteediyeemii guddaadha. Sadarkaa addunyaatti kilaboonni reef Gabaa keessa galaati kan isaan jiran. Maanchister kilaba baay'ee simboo qabudha. Haa ta'uti garuu waggoottan darban keessa sarara Alex Fergusoniin booda simboo isaa bara darbe immoo guutumaan guutuutti seenaa isaatiin qabxii argee hin beekneen kan inni goolabe. Egaa tarii deemee deemee baranaa fakkeenya maallaqni guddaan ba'u kun leenjistoota irratti dhiibbaa guddaa fidee kan sodaatama. Baay'ee isa kanaafan deeman. Keessumattuu amma Liibarpuul irraa haa kaanu, shaampiyoonii liigichaati, jimaata taphataami. Liibarpuul taphattoonni inni fide taphattoota amala akkamii qaban? Flooriyaan Wurz baay'ee Liivarkuusan keessatti sadarkaa Bundesliigaa Jarmatti kubbaawwan maal jedhan milkaa'oo ta'an daddabarsuudhaan bara guutan darbe sadarkaa jalqabaa irratti taphataa taa'e. Hugo Ekitikeon taphataan kun Bundesliigaa Jarman keessatti Eintracht Frankfurt keessa taphataa dargaggeessa goolii gara 15 galchee, kubbaa gara 8 mijeessee kenne, walumaa gara goolii 23 keessaa taphataa qooda qabu ture bara darbee. Taphattoonni kan biroo Muhammad Salaan amala akkasii qaba. Liibarpuul amala akkamiitiin dhiyaachuudha? Bara darbe amala akkamii ture Liibarpuul isa jennuuf, Liibarpuul bara dhufu haalli inni ittiin dhiyaatadhaaf Yargan Kiloopiin booda keessumattuu Arne Slooti filannoodhaaf isa rakkatati jette. Sooboslaay amma jira sarara gidduuti irratti. Sooboslaay osoo jiru sarara gidduutti irratti taphachuu danda'an Florian Wirtz fideera. Koodii Gaakpoon as keessa jira. Akkasuma immoo taphattoonni biroo Giraavenberg bara darbe ga'umsa olaanaa baate lakkoofsa 6 taphataa taphatu jira. Muhammad Salaan qarqara taphata. Ekitikeen sarara lakkoofsa 9 taphachuu danda'a. Liibarpuul akkam ta'a isa jedhu, tooftaa akkam taphata? Arne Slooti tooftaa inni fide kun isa akkan dhufu yoo ta'e maal yaadeet isa jedhu, kanaaf tooftaa akkamii taphata isa jedhu. Tarii taphattoonni lamaan Bundesliigaa Jarman keessatti kubbaawwan taphattoota saffisaan gara fuula duraatti deemaniif. Arne Sloot ammoo bara darbe tooftaa inni taphatu keessaa keessumattuu qarqara lamaaniin kubbaa morkattoota isaaniirraa saffisaan dafanii fudhachuu, yoo immoo gareen isaanii kan dhiibbaa isaa irratti ta'u ta'e kompaakti ta'anii deebi'anii ittisuu irratti garee hundaa. Isa kanaaf tapha dheengaddaa irratti immoo ittisuu irratti rakkoo itti uummate keessaa Vaarjil Van Dijk hamma tokko umrii isaas deemeera taphataan kana. Isa kanaaf sararri isaanii kan ittisa gidduu rakkoo akka qabu waan xiinxalaan, isa kanaaf Maark Guyi kan inni filatu. Kana ta'uu baannaan maallaqni guddaan Arne Sloot Liibarpuul keessatti bara kana baase, Yargan Kiloopi booda maallaqa hammanaan baafne waggoottan turan. Inni kun mataa isaa dhiibbaa guddaadha kan inni qabu jedheen ani kaasu. Gama Arsenaaliin kan atuu kaafte yoo ta'e, maallaqni kun leenjistoota maal keessa galchina seette, Mikeel Arteettanii seenuma Arsenaal keessatti maallaqa akkas guguddaa ta'e hin baafamne erga Mikeel Arteettan dhufanii. Kan jalqabaati. Kan jalqabaati. Amma bara darbee sarara fuulduraa irratti lakkoofsa 9 sirrii hin qabnu jedhaniiru. Goolii garuu galchaniiru. Gooliiwwan bara darbee irraa gadi haa bu'u malee. Mikeel Arteettaa nama waan komatu hin qabu. Sarara ittisa isaanii dachaa dachaa qabu. Taphattoota lama lama, sadi sadi ta'an kan qabu. Qarqara irratti akkasuma sarara gidduuti irratti Noorgaard dabalatee. Amma Izeen illee gaafatamaa jira. Izeen gara Tootinam deemuu danda'a yaadni jiru jiraatu, amma Tootinam Arsenaal waa fiduudhaaf yaadeera. Mikeel Arteetaa maallaqa hagana baasanii waggoota sadeen darban sadarkaa lammaffaan xumuranii, bara dhufu walakkaa liigichaa yookaan immoo Boxing Dayidhaan booda imallii fi maalummaan Arsenaal itti murtaa'e dhiibbaa guddaan an irra kaa'u keessaa Mikeel Arteetaa jedheen kaasa. Fakkeenyaaf amma Liibarpuul bara darbe shaampiyoonii ta'eera, yoo xinnaate hirmaannaa Chaampiyoons Liigii Awurooppaa milkeeffatullee hangas mara Arne Sloot maallaqa baasellee ijaaramuu isa barbaachisa. Maanchister Siitiin bara darbe guutummaatti akka waan sigigaatee kan inni ta'e tabba san keessaa ol bahuudhaaf Peep Gaardoolaan tariiti waancaa malee waggaa 2 walitti aansanii dhabanii hin beekan, isa kanaan deebi'uu akka danda'an akeekaniiru. Eenzoo Mareeska waancaa kilaboota addunyaatiin booda abbaan qabeenyaa kilabichaa Toodii Booyil dhiibban dirqama Pirimeer Liigii Ingilaand injifachuu osoo hin taane morkataa jabaa ta'uu fi garuu immoo Shaampiyoons Liigii Awurooppaa kilaboota Awurooppaati irratti hirmaachuu garee istaandardii eeggate wayii akka ijaaraniif kaayyoo qabna jedhaniiru. Maanchister Yuunaayitid karoorri isaanii bara 2028. Reef jalqaba Amooriim karoora isaa waancaa fudhachuudha. Garee ijaaruudha. Garuu immoo Chaampiyoons Liigii Awurooppaatti deebi'uudha. Chaampiyoons Liigii Awurooppaa deebi'u, garee ijaaruudha amma kaayyoon isaa. Kana keessa gaafa ilaaltu Kana keessa gaafa ilaaltu Arsenaalitti baay'ee ulfaate jedhan kan ani kaasu. Kanas ta'e garuu bara darbe egaa goolii hammana galche taphattoonni kun egaa hamma tokko ta'a fooyya'an sana garee wal baran keessa jiraatanii, goolii eegaa bara darbe kubbaa hedduu deebise, goolii eegaa Pirimeer Liigii Ingilaand cimaa erga qabaate, sarara fuulduraa irratti ammoo sadarkaa Awurooppaatti taphataa waggoottan lamaan darban hamma isaa goolii hin galchine, Kiliyaan Mbappee faan hamma isaa goolii hin galchine waggoottan darban kana sadarkaa Awurooppaatti, Poorchugaal ta'us, isa kana erga fidate, Noonii Maadu'aa maallaqa hammana erga fidate, Mikeel Arteetaan kana booda waggaa 21 booda waancaan gara London hin dhufu taanaan teessoon isaa dursee leenjistoota hollatu keessaa isa tokko jedhee kan inni kaasu. Amma fakkeenyaaf karaa biraatiin immoo fakkeenyaaf amma taphattoota sarara fuulduraa kun baay'achuun Tarii dorgommiin Erling Haaland fi Mohaammed Salah jidduutti ture kophee warqee badhaafamuudhaaf. Amma bira kana garuu taphattoonni haaraan, Sheshkoon dabalamee jira, asii Yokoresh dabalamee jira. Hin beekamne, Saalaan achuma jira, garuu Isaaq illee dabalamuu ni danda'a. Baay'inni taphattoonni kophee warqeedhaaf morkatan kunis dabaluun tarii liigichi bifa addaatiin akka eegnu wantoota taasisu. Kubbaan miilaa gooliidha kan ittiin miidhagu. Taphattoonni goolii galchan liigota keessatti baay'achuun miidhagina dorgommichaa kan dabalu jennee kaasuu ni dandeenya. Kun waan ooluu miti, garuu ragaalee irratti hundaa'anii super computer gara yoo xinnaate daatawwan 100,000 ol walitti qabadhe jedhee tilmaama kaa'een bara 2025-26 badhaasa kophee warqiitii fi Erling Haaland injifachuu danda'a jedheera. Muhammad Saalaan kan bara darbeerraa waan wayii gadi buusuu danda'a. Ragaalee inni dhiyeesse kan ilaaltu Waancaa Afrikaa irrattis Waancaa Afrikaa irratti yoo xinnaate gara taphoota 6 Ijiptii gaafa hirmaattu ni taphata. Xumuraaf gaafa Ijiptii geesse immoo kana caalaa deemuudha kan inni danda'u. Gidduu kanarratti miidhamni jiraachuudha danda'a. Tarii Erling Haaland bara darbe gareen qindaan Manchester City dhabamuudhaanis wal qabatu akka ta'es ta'u, haalota rakkisoo keessatti goolii 22 galchee miidhamaanis taphoota muraasa jala darbee ture. Isa kanaaf 64% ol Erling Haaland badhaasa kophee warqiitiif morkachuu danda'a yaada jedhudha. Viiktor Yookeresh harka 4.9tti siqu baay'ina goolii galchuutiin morkatummaa keessa seenaa yaada jedhu kan isaan kaasan. Isa kanaaf tarii Beenjaamin Sheeshkoon taphataa dargaggeessaa Maanchister Yuunaayitid keessatti ammoo haala amma jiruun kan ilaaltu yoo ta'e immoo morkattummaan Erling Haalandii fi Muhammad Salah akkasuma Viiktar Yookeresh qofa akka hin taane kan agarsiisu. Maatiyaas Kuunyaa fi Biraayim Mbeemoon taphattoota qaqaleedha. Fernandeestu jira. Fernandees jira. Taphattoonni lamaan Maanchister Yuunaayitid mallatteessifate immoo amala kubbaa saffisaan gara duraatti sarara peenaaltii keessatti kennuu irratti taphattoota Pirimeer Liigii Ingilaand keessatti beekamtii qabanidha. Inni kun morkii badhaasa kophee warqii kanaan ala reekoorduutumti goolii galchuu Pirimeer Liigii Ingilaand kan kilabootatillee akka dabaluudha kan natti agarsiisu. Pirimeer Liig dot com ragaa baasee Pirimeer Liigii Ingilaand bara dhufu qabxii 90 galmeessuun ni ulfaataa jedha. Haala amma jiruun. Kana jechuun gareen ati waliin morkattu hundumti garee cimaadha. Qabxii 3 irraa fudhatte. Fudhachuun ulfaataa. 90f 90 ol ulfaa jechuun kanaan dura bara Pep Guardiola 100 qabxii seenaniiru. 100tti seenaniiru. Bara dhufu garuu kun ta'uu dhiisuu mala yaada jedhu kan isaan kaasan. Isa kana Qabxii yoo olaantuu baay'ate qixaan xumuruu danda'u waan ta'eef. Kilaboota jajjaboo waliin. Dhugaadha. Mama kun egaa keessattuu amma akkuma kaasnetti liigonni kaan waliin wal bira qabde immoo gaafa laaltu, tarii Pirimeer Liigiin Ingilaand maallaqni inni baasa amma fakkeenyaaf Laaligaa irra gaafas kaastu, Real Madrid akkasumas Baarseloonaa, darbee darbee Atleetikoo Maadrid yoo ta'in alatti kilaboonni hagas maraa maallaqa guddaa baasanii taphattoota mallatteessanii jiran gurguruun yoo ta'in alatti, bara kana kilaboonni Speen gurguddoo lamaan illee dadhabaniiti jiru. Fakkeenyaaf Real Madrid taphattoota bilisa barbaadaati kan inni jiru yookiin kontiraata kan fixan adamsaati kan inni jiru. Maanchister, Baarseloonaan illee akkasuma. Galmeedhaaf rakkataadha inni. Galmeedhaaf rakkachaa jira. Inni immoo egaa amma deemee deemee Pirimeer Liigiin Ingilaand bifa addaatiin akka kaasnu kan taasise kanumaa fi gabaan taphattootaa kun ammas hin xumuramne, banaadha. Yoo xiqqaate liigichi jalqabee torbee 2, torbee 3 itti fufa. Kanaaf taphattoota mallatteessuudhaaf Liiverpuul ammas hojii manaa isaa akka hin fixne odeeffannoowwan ba'aa jiran. Alekzaandar Isaak kaleessa Niwukaasiliif irra deebi'ee akka hin taphanne beeksisetti kan inni jiru. Deemee deemee taphataa kana Niwukaasil Liiverpuuliif gurguruun isaa dirqabuudhaaf itti deemaati kan inni jiru. Tapha Community Shield irratti Paalaasiin yoo mo'aman hanqinni ittisaa Liiverpuul ba'ee mul'atee jira. Rakkoon kun hin furamu yoo ta'e ammas Liiverpuul liigichaan morkachuudhaaf akka rakkatudha kan agarre. Kanaaf bakka kanattis hanqina isaa fooyyessuudhaaf taphattoota lama wajjin haasaa keessa jira. Maanchister Yuunaayitid ittisa irratti sarara jidduu irratti taphataa mallatteessuu akka barbaadudha. Dabalataan Arsenaal illee ammas taphattoota sarara fuulduraa dorgommii keessa akka seenan. Egaa taphattoonni baay'achuun yeroo tokko tokko, fakkeenyaaf Maanchister Sitii gaafa laaltu, akkasumas kilaboonni waancaadhaaf taphatan Liiverpuul kanallee gaafa laaltu, taphattoota tapha tooftaa tapha barbaaduun akka filannoo leenjisaatti taphattoota kanneen jijjiiranii rotation systemiidhaan fayyadamaa turan. Bara darbe kanaan goolee hedduu galchuudhaan milkaa'eetti kan inni jiru, waancaa fudhatee jira. Bara kanallee akkasuma taphattoota kanneen haala kanaan fayyadamuudhaaf Mikel Arteetaas gara sana yeroo darbee Mikel Arteetaa yeroo baay'ee Mikel Arteetaan taphattoota dhaabbii ta'an 11n alatti yeroo baay'ee fayyadamaan ture. Amma garuu Ejjennoo isaanii sanaan itti fufuu danda'u kan jedhu shakkiidha. Taphattoonni isaan mallatteessan, akkasumas taphattoonni kilabicha keessa jiran gaafa laaltu, tooftaan taphaa isaanis akkasumas filannoon taphattoota isaanis gonkumaa jijjiiramuu akka danda'u wanti akeekuu dandeenyu ni jira. Kanas ta'e sana, Pirimeer Liigiin Ingilaand Jimaata yoo eegalu, egaa Liverpool morkii isaa kan Bournemouth wajjin taphachuudhaan 1 kan jedhu ni ta'a, kan bara dorgommii 2026 fi 27, 25 fi 26. Tarii taphoonni eeggaman hedduun ni jiru. Taphoota kanneen haa kaasnu. Dilbata Old Trafforditti gamanumaan egaa morkiin kilaboota jajjaboo wanta adda taasisudha immoo bara kana, keessumattuu Maanchister Yuunaayitidii fi Arsenaal walitti dhufanii. Morkiin kilaboota kana akkuma eegamutti ta'e, taphattoonni lama kilaboota kana lamaaniin barbaadamaa turan garuu bakka barbaadaman hin dhaqin, lamaan wal jala darban lamaantu walitti dhufa. Maanchister Yokoroshin mallatteessuudhaaf Amooriin waliin hojjetaniiru. Hojjetaniiru. Arsenaal ammoo baroota Beenjaamin Sheeshkoo barbaadaa ture. Miikeel Arteetaan hanga bara dorgommii kanallee taphataan kun akka dhufuuf barbaadaa ture, garuu kara Maanchister Yuunaayitid inni kan deeme Andree Beertaa, daarikteerri ispoortii haaraa, Yookoreesh irra filatan. Dhimmi Yookoree filannoo isaanii qabxii ammaati irratti akka bu'uureeffate kan namatti akeeku keessaa isa kana tokko. Kilaboonni kunneen lamaan Dilbata dhufu. Maanchister Yuunaayitid Arsenaal Old Trafford gaafa walitti dhufan, Arsenaal bara darbee Maanchister bara darbeetii miti kan walitti dhufan. Lamaan isaanuu fuula haaraadhaan kan isaan walitti dhufanii. Tariitii sanaan dura kilaboota morkiitii isaan keessaa Aston Villa Newcastle waliin taphataa Sanbata jechuudha. Premier League England Brighton Fulham waliin, Sunderland West Ham, Tottenham Burnley waliin, akkasuma immoo Manchester Cityn Wolves waliin kan isaan taphatanii. Tapha Manchesterii fi kan Arsenal egaa bifa addaatiin, keessumattuu qindoominni Ruubeen Amooriim tooftaa akkamii qabatu, Miikeel Arteetaan bara darbirraa waa jijjiiruudhaaf kan isaan ittiin yaalan, dorgommiilee bara dorgommii kanaan qophiidhaaf taasisaa turaniin tooftaa taphaa jijjiiruudhaaf sarara ittisaa cimaa qabaatanii kubbaa sarara qarqara lamaaniin akka gara duraa deemu yaalaniiru. Rukuttaa rogaatirraa kubbaa bifa biraatiin yaaluudhaaf tattaaffii taasisanii jiru. Filannoo taphattoota illee jijjiiruudhaaf yaadanii kan isaan jiranii. Kun Pirimeer Liigii Ingilaand Sanbata dhufu eenyutu eegala, Yookoreesh immoo Beenjaamin Sheeshkoodha isa jedhuuf gamanumaa kan eegamudha.